Qulqulleessuudhaati qulqullina rabbii garsiiftu waan isaan hin mallerraa. Bismillaahi rahmaani rahiim jenneeti karaana. Qul ji'ati yaa ergamaa kiyya, huwa jechuun inni beekamaa ta'e sun jechuu laalamma. Huwaan jaraatiitu waan takka gaafate, suuraan tun sababii qabdi. Maal jedhanii ni meemma? Rabboonni keenya kun waan inni irraa tolfame ni beeyna. Mee rabbii keeka tokko jettu san maal irraa tolfame? Warqiidha moo, moo qarshiidha moo, moo mukarraa moo, moo dhagaarraa moo, moo gartee shaklaarraa tolfame moo, maal irraa tolfame jennaani itti himi jeen amma rabbiin. Qul ji'i, huwa jechuun inni isin baantan sun, Allahu jechuun Allaha bar, ahadun jechuun tokkuma. Huwa mubtadaa gooname, Allahuun ammoo kabara mubtadaa kanaa goona. Huwa Allahu, inni Allaha jenna jechuu. Yookiin yoo huwa jechuun inni isin baantan sun, Allahu jechuun Allahni sun, rabbiin sun jechuu badala goona achirra amma. Allahu jechuun Allahni rabbiin guddaan ibaadaa akka godhatu sun, ahadun jechuun tokkuma, inni lamaa miti, shariikan qabu. Ahaduniin kun, ahadunii fi waahiduniin garaagarummaa qabaa jedhan. Ahad hoggaanii fi jenne kun rabbi keessatti malee namaan hin jamu jedhan. Sirti kana rajulun ahadun hin jennu, la rajulun waahidun jenna. Ahad jechuun rabbi qofaan jedhama jechuudha. Kanamma sifa hoggaa goonu ee sifa rabbii qofa ta'uu qabaa jechuuf deemna. Ahadun jechuun inni tokko, lamaa miti. Allahu jechuun Allahni rabbiin guddaan sun, assamadu jechuun isa waa hundaan dhaabbatu jechuudha. Yookiin yoo assamadu jechuun isa if danda'ee jiru, assamadu jechuun isa duriis jiru, ka fuula duraas ittuma fufu, jireenyi isaatti fufu jechuudha. Assamadu jechuun inni bar goftaadha, rakkataan hundi gara isaa rakkoo isaa dhiyeeffatudha. Amma samad jechi jiru kun huwa allazii yusmadu inda alhaajaati jedhan, isa bakka illee haajaatti hoggaa rakkinni si qabee gara isaa deebitu. Eeyyuu, ati imma namni rakkate hundi kan yaammatu isuma. Mushrikninis gizee rakkoon itti hammaatte isuma yaammata malee wanta yaammatu san dhiisee garuma rabbii deebi'a jechuudha. Assamad jechuun isa if danda'e, ka waa hundaan dhaabbatu, ka namni itti haajamu, ka maqluun itti haajamu, ka waa tokkotti illee hin haajamne jechuudha. Wainuma faarsi rabbiin. Lam yalid jechuun inni hin dhalle, ilmoon qabu. Maaliif bakka immoo ilmoo tana silaa dura argamuutu dura mala? Lam yalid je'ee, hin dhalle, ilmoon qabu jechuu. Bakka inni wanni bakka tanarra dura xiyyeeffateef waatu jira jechuudha. Al malaayikatu banaatullaahi jechuu turte Qureeshiini. Ilma qabaa jechuu tanaani namoonni baay'een rabbi waan hamataniif, sababaa sanitti immoo kijiba rabbi irra kaayaniif, rabbiin tana dhabamsiisuuf lam yalid jechuun inni hin dhalle je. Akka Qureeshiin al malaayikatu banaatullaahi jettu sanii miti. Malaayikaan dubra rabbiiti jedhan amma isaanii. Akkasuma maasii fi jarri mushriktoota, jarri kiristaanaatis maal jedhani? Almasiixu ibnullaahi jedhan, Iisaan ilma rabbiiti jedhan. Eeyyuwa, akkana jedhani, ilma jedhani Iisaa kanaan. Akkasuma maasii Yahudaan Uzeyru ibnullaahi jedhan, Uzeyri ilma rabbiiti jedhani. Kanaaf bakka ilmoo dhabuu tana dura dabarsee jedhan. Walam yuulad jechuu ta'a. Amma booda abbaa namni isaa moggaase waan hin jirreef ka bakka abbaa irraa dhabamsuu tana booda aansee jedhan. Walam yuulad jechuun inni hin dhalatamne, haadhaa fi abbaas hin qabu, ilmoodhaas hin qabu. Tumaa'unaa jamu yaa amma duraas akkasii, fuula duraas akkasuma dhuguma gaa. Walam yakun lahu jechuun kun immoo daranuu baay'ee rabbi qulqulleesse lakkuma gaddeemuun. Walam yakun lahu jechuun rabbiif hin taane, kufuwan jechuun hiriyaa inuma hin taane jedhan. Ahadun jechuun nam tokkolleen hiriyumaa rabbiif hin taane. Amma laa kufuwanii dura dabarse ahadunii dura. Eeyyoo, maaliif bakka kanarratti wanni xiyyeeffateef jechuudha? Ahaduniin waahidunii irra ahaduutiitu irra generality qabaa jedhan. Ilaa, reefullee maal jenne bara olitti? Huwallahu ahad jenne, inni tokkuma. Bakka tokkummaa tanatti waahid odoon ji'in ahad maa jaa? Generality umuuma ahaduutiititu irra kennaa jedhan. Wanni takka bakka ta lubbuu qabdu, ta lubbuu hin qabne hundinuu rabbiif hiriyaan taane jechuu. Bakka inuma ka isaan qixaan jiru, rabbiin fakkaataan qabu, wanni takka ta isa fakkaattu hin jirtu. Inni makluuqa inuman fakkaatu. Yaa, suuraan tun ammoo takka sadaffaa quraanaati hammattee jirti jammaanaan isiidha. Ergamaan alayhi salaatu wasalaam akkas jee: innaa taadilu sulusal quraani jedhan. Sulusa quraanaa, takka sadaffaa quraanaa, waan quraana keessatti dubbatamu takka sadaffaa hammattee jirti jechuudha. Bakka rabbi qulqulleessuu keessatti dhuguma sawaabaatiitu nama juuza 10 fixee fi namni qul wallahu fixe wal qixa jechuu miti. Kun immoo yoo akkas taate waan biraati. Dhuguma san tasanii quraana barrammaa jecha tokko, sagalee takkatti, qubee takkatti sawaaba 10 rakkata jennee oofne. Imma namni juuza 10 qara'ee fi Ka qul huwallaahu ahad qara'e wal qixaa yoo jenne immoo gara biraa deemti. Garuu immoo tunis boonasii ta'uu dandeessi immoo. Kanuma akkasii immoo hadiya sanii wal bira finne ma'anaadha jechuu bakka. Ma'anaa qur'aanni kaayameef sanirraa takka sadaffaa keessaa qabdi waa'ee sifa rabbii dubbachuu keessa. Suura.